ibsishaan arrabsi maakii arrabsi. Ibsishaan arrabsi maakii arrabsi yoo namni immoo ibsishaan rafeedha immoo si'aati dabalee arrabsina. لا ما Kunin kumpul wala si tiwal kay ganda na wala la. Masayo sin kuni sinarap sarti bari si wadin de sa niya famban to sinama sinarap saru bebetan. Maha to gadde saya kami ni Madira. Arab tadi na boy sawante barra. Maki hudu manda jadu da sapi di situ. Apa Medina ko niya kaya akasya maranita saya kinta ko kulina. Wih, musa boy mani kan musa. Mantu jira jo mani di sindara. Madina wante nuti ma kama zimetani yitani wante barra nuti na wante. Telefono biya rain kana masakatu si jada te hamate jira ma. Inna Saya cakap, sini mama suka cakap. Isi mama mali suka. Aram sih aram jiran jeruk kaya nasa embas bodan nambah endupat Marati kau dah isi. Market dan buka apa nau sila. Madina nasgo Madina lasali Madina jangan medi. Arakatan ko na atratu na sala. Uddu qabdu mani salam tisin uddu si zabadi kana bangali ni batis kanin Cairo keessa sigara uddu sigara keessatti duddu keessatti gaggata jiru jechuudha. Intalala irrisa dhufu jechuudha. Ana neg Ragati wallah. Intala ajooftutti hudduu madaa jechuudha. Gurbaa keenya bari miila kee ol kaasitetti bari intalli hudduu si dhiiratti ol kaasite. Madina. Yoki harri biraata ke aram sali. Sikina fayin. Wallahi intala namni si salu dhabame sikina hudduu si gorogorotte kaatee dhiiratti si bante ergitu jechuudha. Ajooftutti ajooftu ilma dhiiraatiin otoo dubartiin lafa guuttee jirtu durbisi diddee jennaan ofuute jetteeni adagaanaadha sirkaas yaa'u maal gochuu fuudha gurbaan keenya. Ni isa ka'ee gasii kan isin nyaatee barri rabbi harkaa fuudhee jennaan. Wallahi jirti tokkummaa jechuudha. Of kingi tokkummaan immoo isiirraa fudhatee jira jechuudha. Namni jaallatu garoo fiigasii deebisee jedhe hudduun isii bishaan yaasaa jira jechuudha maakitti kan. Munnee si adii kana intala udaana deemallee udaan isii udaan namaatiin qixxee hin taane jechuudha. Gabaabinni si hamma lukan daanqoo geessi jechuudha. Ajooftuu eegee madaa. Sallaan sitti mi'a hin dubbatu waan eeguusaa waraabaa. كفر هذا ربنا عنة الله عليك ما بنزل يقوم يعني وهذا تيسي كيسا كيسا دينا تبيدو ورابدك نتو ما كتي كان عارفي لجتو ما نبقاسي تتلتا يدينا كفتسي أنا ميلوديا كفما كفتسي جيمنا وجنين أبتشو جوشرا أبسا تجتسا يوكو قربانا كيكا وفي تفتي جتو أجوب تبتي إيجي أجوب تبتي مدى جتو هدوسي مدى يتشتي كوندومي كيسا غوتني إسي جتني sani ofiifu asiriitti hudduu si guggubsisee sala jechuudha. Munnee si keessa sala jechuudha. Intala xirooftuu maakii jedhamtu kan salamtuu haadha si ibsishaadhaan miila ol qabadhe kottuu natti kaa'i jennaan abboo sirraa fagaadheen jira gadi qabi miila jedhaanii barbiidiyoo jira. Wallahi inni siin akkana jettu kaamiyaa cufatanii warra birkaaba. Sharmutetti eegee duwwaadha jechuudha. Namni maal mataa qabattan dhugaa jirtu lafa kaa'aa jira dhugaa jirtu jechuudha. Wallahi ol qabadhee miila ciisaa jira. Intala miila gadi qabee arraba babbareedaa jira. Arraba kanaan arrabsi. Ofii uti arrabmoo. Ofii siti finyoo barbaada. Arraba kanaan arrabsi. Malte jolle nurra gadi buayo ragati bojal intale de dua daga tu salam tu churu kaya mani ramba tesu amma ila tu salam tesu dige samode bitije chu tokkum
Oromummaa miidiyaa Salam tana Sudan in salam abate. Sudan tu salam tu berde Cairo amba kalma salam. intala seenaanii maalee otoo afaanii fi hudduu fi isiisa lukaa irratti si dabarsee kaayiroo keessatti kisiibni bexeesii keessa Marraf tuffatti isiin akka milma dhiiraa tuffatti. Dubartiin dhiira tokko kudhanii nasali jettee kadhattu tokkummaan dubartii dhabee ofuudha jettee deemtee shooppiitti gootee fiddee kottaa ilaala camlaaqaa kun anarraban beeku jetti muuxiin kun munnee afaan isiitii fi munneen isii adda hin beekamu ol butan lubbuu gabbutan hudduu dantalattiin kun jechuu dantalli maakiin kun kana booda maqaan isii maakiin jedhinaani ol butan hudduu gabbutan lubbuu jedhaani. Akka jedha maqaasi ol butan hudduu gabbutan lubbu jedha waama maqaasi shaarmuxitti eegi ajooftuu kan hudduu ko hooqattee dhiira duuka kaatu jechuudha. Amma asiliin jaartii isaa jala qabatee taa isiin dhaqxee jaartii irraa manatti waammattee na sadii jettii wallahi kondoomii bitattee jechuudha shaarmuxitti eegee ajooftuu bagudduu sii madaa kana bishee. Inni asiin barana guutuu sirratti yaa bahe footoo ta'e maxxanfatee wardaan hin jaalate jee guyyaa meeqa jala dhaqee jala booyaa bahe. Ani narkine. Yaa waan sammara sitti maa baga gaafate dhaggeeffatu. Waltaanee keessa dhufnee waliin jiru. Akkana waliin jennanne hogganchaanu. Waluu lollee nuti. Waluu lollee akka dhugoo wal lollee wal fixneeyu. Biloo kun wallahi wal mari'annee jiti. Duraan maaliif naanjii jettaan? Duraan maaliif naanjii jettaan? Naanjii sin wallahi ibsaan naanjii sin jee dhugaa himi gaa ammas kijiban fadhu laal. An naanjii sin jee ani fadhu gaa laa kijibaa mana ara. Akka jecha anarraan toltu naan jette goolii natti Sinin jan wallahi ibsaa gaa dhugaa fadhu. anarraan toltu. Nama wal loluuf Anarraan keenya toltu. Ati sin jaaladha jee. Taana na foonaan illaa namaan joota narra wal lorii naafeeti. Ana kana yoomni sin jee. Samuuni kana foonaan illee tirta. Warta foonaan illaa bakkaadha. Dhageenye kam. Idaa tana bakka sattarratti wanni fakkaata foonaan illaan. Idaa samuuni foonaan illaati soomanni indee annee bara. Soomanni janaadha. Soomanni jana. Ani addunyaa tanarraa wanni na dhibe maali beektaa? Islaamummaa asuutii fi islaamummaa wardaa ta guyyaa lama. Subhaanallah. Aboo nama du'e ish muniira maaluma taate si adiin ture. Ati tamiin foonaan illaa taate. Tamiin namna yaamtaa jaan nama zanni itti bade foonaan illaa ijaan malee nama afaanii fudduu waliin laaqamanii na foonaan illaa ijaa. Dhaabi kalaas. Kalaan nama narrabsimu. Isi ma'aan illaa dhageessu. Miraadhiisi jarri jara horlofa Tana naasoo Arraan tana goolii sirti na kagaa arraan tana. Maashaallah. Dhaggeeffadha. Muniiraan dhaggeeffadhu ibsaan akkanaan jeensi mala roobuu sana mana isaa akkasatti. Tiyyana dhagee way beerri nan dhagoosa dhuguma beera jeeni ibsaan uummata kanaan. Way. wardaan si dhagootu draamaa keessa na neetaan ammaan inchi godhe ayyoomin dubbadhee beerri kun jettee nu yaamte waliin. Urjeetu. Laa akkanaan jee ibsaan akka jee beerri harargee beerri arsii beerri jimmaa beerri maarree beerri wallaggaa ibsaa. Akkuma kanaan nu dabbara nyaachuun nutti hin toluu haasa'uun nutti hin toluu ciisuudhaaf hirribni nuun qabu akkuma kanaan nu dabbara sa dhugaa rabbii maaliif laatettan tuu namni wayii na bira jiraatee uleedhaan na tume dhugaa rabbii silaa gaariidha bara nee namni dhufee na tumu ni jiraata dhugaa rabbii bootaan isinii wassafa yoo inni gaarii ta'e hin beeku.